Akkaataa zuumii itti banatanii fi akkasumallee namoota baay'ee ta'anii akkamitti zuumii irratti haasa'uu dandeenya. Zuumii eega banadhee kaameeraan kiyya ni cufame akkamitti kaameeraa isallee banatuu danda'a. Akkasumas makaraafoona isallee akkamitti banatuu danda'a. Hiriyoota kiyya kan waliin mari'atuu barbaadu akkamitti liinkii itti erguu danda'a. Eessani liinkii kooppi godhuu danda'a. Gaafii namoota baay'eeti. Bal'inaan kan waliin ilaallu ta'a. Isteeppii baay'ee salphaa ta'een zuum akkaawwantii banattanii garee adda addaa irratti jechuudha baratuu ni dandeessan. Namoota baay'ee namoota 10 fi sanii olillee taatanii marii geggeessuu ni dandeessan. Akkamitti akka banamu step isa jalqabaa kaasee hanga dhumatti isin argisiisa. Baga irra deebiin gara chaanaala keenyaa dhuftan namoonni haaraa dhuftan yoo jiraatan subscribe gochuu maatii keenyatti dabalama. Akkasumallee gara peejii Facebookaatiin Oxygen Media Network follow godhuu hin dagatina. Amma kallattii mankara barumsaa isin dabarsa. Nafaana hordoftoota kiyya kabajamoo walitti deebinee jirra. Akkuma reef mata duree irraa isiniif tuquuf yaale zuum akkamitti banatuu dandeenya. Zuum eega bananne kaameeraan isii ni cufama akkamitti banatuu dandeenya. Makaraafoona isii akkamitti sirreeffatuu dandeenya kan jedhu bal'inaan kan waliin ilaallu ta'a. Hanga dhuma viidiyoo kanatti hordofaan isiniin jedha. Viidiyoo laayik godhuun eegala. Yeroo tokkoof zuum keessanii seenaa aappii zuum kana yoo barbaadan pilaastoora irrallee buufachuu dandeessu akkasumallee googirra irrallee buufachuu ni dandeessu jechuudha. Ani gadi buufadhee waan qabuuf gadi buufatu nan barbaachisu. Yeroo tokko irratti cuqaaseen keessa seena. Sana booda zuum haala kanaan isiniif bana. Yeroo jalqabaatiif yoo kaseentan ta'e haala kanaa welcome get started with your account join meeting sign up sign in jedhee haala kanaan fuula kana qabatee isiniif dhufaa jechuudha. Fakkeenyaaf isin yoo duraan zuumii banattanii fayyadamaa turtan jechuudha. Hedduu yoo isin jalaa cufame amma lammaffaaf yoo seenuuf deemtan jechuudha. Asirratti sign in kan jedhu kan dhumaa kanarratti gadi buutanii asii seentu jechuudha. Amma haaraa banatuuf deemtan yoo ta'e sign up bakka jedhu kana cuqaastanii jechuudha. Jalqaba yeroo jalqabaa yoo ta'e amma yeroo jalqabaa waan ta'eef sign up jedheetiin seenaa jechuudha. Yeroo tokkoof irratti cuqaasa sign up irratti cuqaaseen jira. Sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isin dhufa. Asirratti birthday keessan akka itti guutuu isin gaafata jechuudha. Verify your age jedhee jechuudha. Haala kanaan mata duree kana qabatee isin dhufa. Kanaafuu isin maal gootanii bara 1993 94 2000 gadi 19 ol gidduu kana guuttanii jechuudha. Maaliif umriin keessan 18 ol akka isiniif ta'uufi jechuudha. Waan baay'ee waan ittiin dalaguuf deemtaniif jechuudha. Haala kanaan sirreeffatoon amma kana irratti sirreesseen jira. Sana booda asirratti gadi buutanii continue ni jirti. Continue gootanii sana booda haala kanaan enter your email address jedhee isinii dhufa. Emaila keessan osoo hin dogongoriin itti guuttanii jechuudha. Asirratti gadi buutanii bakka email jedhu kanarratti emaila keessan isa sirrii osoo hin dogongoriin asirratti itti guuttu. Ani amma emaila kiyya itti guutaan jira jechuudha. Sana booda asirratti gadi buutanii continue bakka jedhu tana cuqaastanii gara fuulduraa deemtu jechuudha. Sana booda haala kanaan jechuudha koodii nuuf erga jechuudha. Emaila sanirratti koodii nuuf erga kun akkuma argitan amma asirratti koodii siif erginee jira. Emaila kanarratti koodii siif erginee jira jedhee maqaa email keenyallee asirra kaayee nuuf fidaa jechuudha. Check your email for code nuun jedha. Kanaafuu nu amma si deemne jechuudha. Email keenya keessa dhannee koodii kana fidadhee dhufaa jechuudha. Email keenya irratti haala kanaan koodii dijiitii 6 nuuf erga jechuudha. Verify your email jedhee haala kanaan jechuudha nuuf ergaa jechuudha. Koodii kana amma asirraa fudhannee jechuudha. Bakka reefu duwwaa sanitti guunnaa jechuudha. 75 38 duwwaa 9 ka jedhu kana asirratti ni guunnaa jechuudha. Amma koodii inni achitti naaf kenne saniin asitti guutaa jechuudha. Koodii amma inni achitti naaf kenne san haala kanaanin asitti itti guutaa jechuudha. Hordoftoota kiyya kun waan amma itti guuteen jira koodii akkuma yeroo koodii itti galchine automaatikaalii ufumaan fudhataa jechuudha. Sana booda haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa. Enter your name and set password nuun jedha. Maqaa keenyaa fi passwordii keenya akka itti guunnu nu gaafata. First name irratti maqaa keenya itti guunna. Last name irratti maqaa abbaa keenyaa itti guunna. Password bakka jedhu kanarratti yoo gadi buutan jechuudha. Passwordii isa sirrii ta'e dijiitii 8 ol kan ta'e itti guutan. Qubee xixiqqaaf qubee gurguddaa wal keessa jechuudha. Itti guutanii jechuudha. Qubee 3 walitti aansitanii ta wal fakkaatu yoo fayyadamtan jechuudha. Isinirraa hin fudhatu jechuudha. Password isan jechuudha. Lakkoofsa qubee akkasumas tuqaalee wal keessa yoo fayyadamtan isinirraa fudhataa jechuudha. Kanaafuu haala kanaan itti guutuu jechuudha. Ani amma first name bakka jedhu irrattillee maqaa kiyya ittiin guutaa. Last name bakka jedhu irrattillee maqaa kiyya ittiin guutaa. Password illee ittiin guutaa. Sana booda jala kanatti gadi buutanii create account jedhu tana cuqaastanii gar fuulduraa. Sana booda haala kanaan isinii dhufa. Do you want to sign in was fingerprint ID jedhee fingerprint ashaaraa quba keetiitiin qollofatu feetaa jedhee nu gaafataa jechuudha. Kanaafuu yoo hin barbaanne cancel irraa gootanii bira
bira darbituu jechuudha yoo barbaadan okay jettaniituma sana booda ashaaraa quba keessaniitiin qollofattanii bira darbituu jechuudha sana booda kallatti maan jechuudha gar fuulduraa isin oofaa jechuudha sana booda hordoftoota kiyya haala kanaan isiniif banamaa jechuudha zoom keenya amma jechuudha bifa ajaa'ibsiisaa ta'e nuuf banamee jira jechuudha amma akkuma argitan jechuudha new meeting nu jedha jechuudha namni tokko waan hin jirreef amma haaraa banne waan ta'eef jechuudha haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa amma nu banamee jira jechuudha hordoftoota kiyya kanaafu amma warreen kaameeraa adda addaatu nu jalaa cufamaa akkasumallee nama ol nuun seensisu maal jettanii gaafii adda addaa kan gaafattanillee akkamitti akka sirreeffatan isin argisiisaa jechuudha amma waan hundaa'u bannee jira jechuudha hin xumuramne ammallee jechuudha waa baay'eetu hafe nafaana bu'aa yeroo tokkoof as keessaa guutumattuu baatanii eessa dhattanii guutummaan guututtuu yeroo keessaa baatan jechuudha zuumii kana sakandii takkaaf quba keessaniin akka haala kanaan irratti gadi qabdu jechuudha yeroo irratti gadi qabdan haala kanaan isinii dhufa aappii info bakka jedhu kanarra ni cuqaastuu jechuudha maaliif eeyyama kaameeraatii fi eeyyama makaraafoonii hundaayyuu itti kennuufi jechuudha sana booda yeroo inni haala kanaan isinii dhufe maal gootu jechuudha karaa salphaan isin argisiisaa jira jechuudha settingii keessallee sirreeffatuu ni dandeessu aappii permissions bakka jedhu kanarratti yeroo tokkoof ni cuqaastu jechuudha yeroo isin irratti cuqaastan haala kanaan isinii fida jechuudha amma asirratti gaa bakki murteessan jechuudha asirratti makaraafoon ka jedhuu fi akkasumallee kalaandara kaameeraa kontaaktii foonii storage waa hunda isinii fidaa jechuudha kanaafu isin kaameeraa kana irratti cuqaatu sana booda amma kiyya kan gadii kanarra jira argitanii isin kan olii kanarra keessan allahu ka jedhu kanarra keessan kaameeraa ni bantu jechuudha asirratti illee gadi buutanii kontaaktii yoo feetan ni bantan yoo feetan ni dhiistanii jechuudha yoo barbaadan ni bantu jechuudha makaraafoon bakka jedhu kanarratti illee ni cuqaastu isa kanallee murteessan isaan lamaan kana jechuudha allahu ka jedhurra keessuu jechuudha haala kanaan eeyyama itti kennitu akka fakkeenyaaf yeroo namni isiniif dawwalellee jechuudha foon bakka jedhu kanarra cuqaastanii jechuudha allahu ka jedhurra keessanii jechuudha foonillee okay amma kanallee eegaa kana sirreessitanii storage ka jedhu kanallee yoo barbaadan ol deebistanii asirratti jechuudha kuufama kana allahu gootu jechuudha iddoo wanni adda addaatti kuufamu jechuudha haala kanaan eega sirreessitanii keessaa baatanii zuumii keessatti deebitu jechuudha ammallee yeroo tokkoof zuumii keessatti deebi'a amma kunoo zuumii keessatti deebi'eetiin jira jechuudha zuumiin gaa amma baname akkuma argitan jechuudha amma kan nu hafoo miitingii qofatu nuuf hafaa jechuudha miitingillee akkamitti akka banannuu fi san akka kooppi liinkii godhannee liinkii namaaf erginu hundaa isin argisiisa kaameeraa fi makaraafoona hundaa'u sirreeffannee waan jirruuf jechuudha new meeting bakka jedhu kanarra yeroo nu cuqaasne haala kanaan nu dhufaa jechuudha isa kana jechuudha yoo haala kanaan isiniif viidiyoo ka jedhu kun jechuudha cufaa dhufe taate ni bantanii jechuudha jala kanatti illee gadi buutanii jechuudha personal meeting id ka jedhu kanallee yoo barbaadan ni bantanii yoo barbaadan ni dhiiftanii jechuudha garuu murteessaadha yoo bantan baay'ee gaariidha jechuudha sana booda maal gootu jala kanatti gadi buutanii start meeting ka jedhu kana yeroo tokkoof ni cuqaastu jechuudha sana booda miitingiin keessan haala kanaan isiniif banama jechuudha kana jechuun gaa fakkeenyaaf yeroo nama waliin haasa'uuf deemtan haala kanaan seentu jechuudha amma seeneetiin jira jechuudha akkuma argitan amma zuumiirra seeneetiin jira jechuudha kanaafuu maaltu isinirraa eegama jala kanatti gadi buutan jechuudha kun akkuma argitan jechuudha join audio ka jedhu kana akkasumallee start video ka jedhu kana fakkeenyaaf yeroo nama waliin haasa'uu barbaadan ofii keessanii fudhachuu yoo barbaadan profiiliin keessan qofti akka nama isinitti argisiisaa jiru kanatti profiiliin keessan qofti haa mul'atu yoo barbaadan asirra cuqaastanii bakka start video jedhu kana cuqaastanii kaameeraa keessan ni cuftu jechuudha. Wanda miitingiin keenya ammallee banamee hin xumuramne asirratti join audio bakka jedhu kanarratti mallattoo sammaata irra jirtu tana irraa balleessuu qabnaa jechuudha. Kana jechuun gaa fakkeenyaaf yeroo nama waliin laayivii jirru jechuudha abbaa barbaanne miyuut godhuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu yeroo irratti cuqaastan haala kanaan isiniif fida wifi or calculate data isiniin jedha isumarra cuqaastan yeroo tokkoof yeroo isin irratti cuqaastan jechuudha kallatti maan irraa isiniif bada jechuudha mi'a nama fakkeenyaaf irratti cuqaasaa sana booda jechuudha yeroo irratti cuqaastan haala kanaan jechuudha mallattoon kaameeraa ufuma isaatiin kun haala kanaan magarraa'ee isiniif baa jechuudha amma miitingii irra ana qofaa jira jechuudha oromaan qofaatu jira haala kanaan mallattoon reefuun tana irra jirtu sun irraa baddee jirti jechuudha amma abbaa barbaadan miyuut gootanii kophaa keessanillee haasa'uu ni dandeessan abbaa barbaadan irraa banuu ni dandeessanii jechuudha kuni amma murteessan isinirra jira jechuudha kun haaluma argitan kanaan abbaa barbaadan miyuut gootanii abbaa barbaadan dhiisuu ni dandeessuun akkasumallee guutuu miyuut gootanii kophaa keessanillee haasa'uu ni dandeessuu jechuudha haala kanaan miitingii keessan karaa isa sirrii ta'een haala kanaan banattu jechuudha. Komantii adda addaa fakkeenyaaf yeroo namni isiniif barreessu asirratti ilaallattu jechuudha. Akkasumallee liinkii yeroo hiriyoota keessaniif erguu barbaadan asirratti gadi buutanii jechuudha. Isa kanarratti mallattoon mataa namaa kan irra jirtu kana jechuudha. Asirra cuqaastanii liinkii fakkeenyaaf liinkii viidiyoo amma haasaa jirtanii san jechuudha. Haala kanaan isiniif dhufaa jechuudha yeroo isin irratti cuqaastan. Amma namni tokko keessan jiru oromaan qofaatu jira ana bichaadha jechuudha. Kanaafuu isin maal gootan asirratti
invite bakka jedhu tana cuqaastanii abbaa barbaadaniif kuno WhatsAppin isiniif ba email isiniif ba waan barbaadan irratti nama barbaadaniif erguu ni dandeessu jechuudha. Yoo guutuu isallee mute godhuu barbaadan kuno asirratti mute all ka jedhu kana cuqaastanii mute godhuu ni barbaadan ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf namoota mute gootatsan sagalee isaa cuftatsan yoo irraa kaasuu barbaadan asitti dhuftanii tuqaa sadeen kanarratti cuqaastanii jechuudha. Sana booda haala kanaan isiniif dhufaa jechuudha. Ask all to unmute ka jedhu kana cuqaastanii jechuudha. Unmute gootanii jechuudha. Irraa kaastu jechuudha. Kana hunda xumurtanii yeroo marii geggeessitanii xumurtan yoo cuftanii keessaa ba'uu feetan gubbaa kanatti dhuftanii indita jettu diimtuu tanarra yeroo tokko ni cuqaasta. Sana booda haala kanaan isinii dhufa. Fakkeenyaaf yoo miitingii namarra seentan yookaan namoota isin bira seene live miitingii ka jedhu kana cuqaastanii jechuudha keessaa baastuu jechuudha namoota kaan jechuudha. Ofii keessanii guutumatti cuftanii yoo keessaa ba'uu barbaadan jechuudha. Kan gubbaa kanarratti ol deebitanii indi miitingii for all ka jedhu kana cuqaastanii guutumaan guutuutu cuftanii keessaa baatuu jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamtu. Egaan hordoftoota kiyya viidiyoo narra isiniif qabadee dhufelleen jalqabaa kaafnee kan hangammatti waliin ilaalle kan akka isinitti toluu fi akka warraa barattanillee abdii guutuun qaba. Marree isinillee viidiyoo kana ilaaltanii eega xumurtanii chaanaala kana subscribe gochuudhaan maatii chaanaala keenyaa ta'an isiniin jedha. Namoonni haaraa dhuftan yoo jiraatan akkasumallee viidiyoon kun yoo isinitti tole like gochuu hin dagatinaa, hiriyoota keessaniif share godhuu hin dagatinaa. Bakki isiniif hin galin yoo jiraate komentii jalatti naaf barreessaa. Gaafii keessan ilaalee bifa viidiyootiin deebii keessan kan isiniif deebisu ta'a. Viidiyoon har'aaf qopheeffadhe illee asumarratti kan raawwatu ta'a. Viidiyoo itti aanuun hamma walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa.